Dhaggeeffatoota keenya kabajamoota, akkam jirtan? Wannin shariixa kana keessatti isiniif waraabuu fedhu kitaaba Mabaadi'ul Islaam jedhu kanin afaan Oromoodhatti deebise. Itti dhiyaadha. Madaarrul kufri wa awaaqibuhu sayyi'a, dararaa kufri'iiti fi hammeenya inni dhaluu. Kufriin wallaala, inumaa wallaalli dhuga'aa kufriidha. Mee wallaalli hamaan wallaala nama Rabbii isa uume hin beeynerra bada'aa eessa jira, kan odoo addunyaa guddoo tana akka isii keessatti wanni Rabbiin uume halkanii guyyaa dalaydu arguu, nama isii uumee dalaysiisu hin beeyne? Wallaalli wallaala isarra hama'aa ni jira? Eenyu namni cilee dhaga'aa uume, kan waan hedrojeen je'amu, waan hedrojiin je'aniin uume eenyu? Namni waan oksojiin je'aniin uume, kan waan kalsiyoom je'amu, kan waan azoot je'amu, kan waan soodiyoom je'amu, akkasuma alboodaa biraa tan lubbuun qabne, tan ayillii hin qabne uume, kan waan sanirraa waan lubbuu qabu kan akka namaafaa uume? Si wanni hedduun namni bakka hundatti addunyaa tanarratti argu, tan mataan isiidhaa isii tolchuudhaaf ammallee isii bareechuudhaaf ogummaan hiriyaa hin qabne, handa sa'aa fi uunkaa ammallee likkeessuu keessatti argamuun ni barbaadamaa himtu, namni waan uumame kan isa uumun beekumsa likkii hin qabne, kan hiriyaa hin qabne, dandeeytii guddo'otti haajamaa argu, kan ayliin isaa nama jabaa hikma'aa fi beekomsa qabu, kan waan san uumee tolche baru'utti hin qajeelin, haalli isaa waanuma nama ajaa'ibu takkaa dinquu miti? Mee xiqquma gaqqabii laali, nama akkanaa kanaaf hulaan beekomsa dhuga'aa ni banamtii? Eega karaa beekomsarraa maqee, namni akkanaa kun odoo hangamuu yaadee waa qoqqotee baruu fedhe takkaa barbaade, karaa diriiraa qabatamaa beekomsa fayya'aa qabutti hin qajeelu. Karaa jiru'uu tokkolle'een maalif inni amrii yookaa dhimma takkaa dubbii isaa hunda keessatti dukkana wallaalatu dura dhufaa, booddee isattis dukkana malee hin argu. Kufriin Rabbi moromuun dilii yookaa cubbu, inumaa irra guddaan dili'ii, ammallee irra fokkataan dili'ii kufri'i. Maalif dilii jechuun waan takka bakka isi'ii wallaalanii bakka isi'iin hin malle kaayu, heera waan uumamerraa maysee wanni tanaan dura beeyte, wanni Rabbiin uume hundi Rabbii isi'ii dhagayu irratti uumamte jechu'u. Qaamni namaa hundi kanumaaf uumame malee waan biraatifii miti. Dhuga'aa Rabbiin filannaa garii dalaga'aa ta humnaafaa namaa kennee jira. Haa ta'uu wanni uuman humnoota qaama isaa himtuuf akka Rabbiin isii uume jaalatutti malee, akka Rabbiin isii uume jaalatutti malee dalaysiisuu takka itti dalaguu dhabuu. Namni Rabbitti kafare akka malee humna qaama isaa godhe, waan isiin uumamteefirraa dhoowweti waan isiin hin uumaminiifin dalaysiisa. Wanni ati gartu isaa dukkana nama Rabbin tayin guddisu'uutin takkaa sodaatu'uutin qalbii isaa guutu, jaalala Rabbiiti fi isa sodaatu'uu fi isa guddisuu qalbii isaa keessaa baasee qulleessee, odoo heerri uumamaa qalbii isaa ifaa jaalala Rabbiiti fi sodaa isaatiin guutu'utti isa yaamuu. Akkanatti kaafirri waan humna isaa ta'ee fi waan harka isaa keessa jiru hunda waan jaalala Rabbiitiin wal dhabuun dalaysiisa, odoo heerri isiin irratti uumamte waan shari'aa Rabbii gaxxamu malee waan biraatiin dalaguu dhabuu faraduu. Mee Rabbii ji'ii namni nama jiruu isaa waa hunda balleessuu keessatti fixe, waan biraa dhiisii lubbuma isaatuu miidhuu keessatti jiruu isaa fixerra eenyutu cubbuu dalage? Kufriin takkaa Rabbi moromuun dilii qofaa miti, inumaa inni miidhaadha fi moroma'a ganu'u galata balleessu'u je'ama. Mee namni waan if duratti laalee argurraa maal qaba? Waan handhuraa kiyya je'u qabaa? Eenyu namni surrii isaati fi aylii isaa uume? Isaatu if uume moo Rabbii guddaa? Eenyu namni qalbii isaa, arraba, ija isaa lamaan, gurra isaa lamaan, miila isaa lamaan, harka isaa lamaan, akkasuma humna qaama isaa hunda uume? Isa moo Rabbii guddaadha? Mee eenyu namni waan san tolchee uume tan faayidaa isaaf qabdu godhee? Eenyutu humna tanaan dalaguu isi'iin qanani'uu isaaf aanjesse? Lubbuu isaati moo Rabbii guddaa? Wanni irraa hafiinsi hin jirre akka deebisaan ati gaafii tanaa kennitu, wanni laallee garru hundi kan Rabbiiti jechaa ta'e. Rabbiitu waan san uumee miidheyse, Rabbiitu isii qaba, isaatu namaa kenne. Yoo duuba dhugaan akkana taate, dhugaan shakkiin qabne kanuma. Eenyu namni dilii nama aylii isaa waan Rabbiin jibbuun dalaysiisurra heddommaatu, kan arraba isaa, ija isaa, harka isaa, miila isaa waan heera Rabbiitin wal dhabu dalagu'utti dirqu? Isumaatu dilii akkaan heddommaata. Nama qananii Gooftaa isaatin dhalatee guddatee, eega sanii haqa isaatin dhaabbatuu didee ganu, atuu yakka yookaa balleessaa itti murta. Akkasuma nama mangistii wajji dalagu, kan irree mangistiin isa harka keesse karaa mangistii miidhun dalage, akka inni balleessaa taye itti murta. Akkasuma nama tola isaaf oolee galata galchuu dide balleessaa itti murta. Haa tayuu, maali wanni namni kun nama tola isaa ooleef galata hin galchine jennee yakka itti murruuf? Namni namaaf tola oole waan namaaf tola oolen san eessaa fide? Mee akkamitti namni nama akka isaatii tola oola? Namni aanjoo san isaa kenne Rabbii mitii? Hayn'i jabaan namni addunyaa tana keessatti namarraa qabu haqa haadhaa abba'aati. Haqa isaanitiin dhaabbatuun sirra jira. Galata isaanii galchu'uu jecha. Haa tayuu, Eenyu namni qalbii haadhaa abba'aa keessa jaalala ilmaanii buuse? Eenyu namni haadha akka ilmoo garaadhatti ba'atu'uu fi laalaa dhalaatin isii cinqiteef naatee rahmata gootee guddiftu godhe? Eenyu namni abbaa waan cinqamee argateen jaalalaan ilmoo macaroo foon xiqqaa akka qallabu godhe, kan isaan guddisu'uu jecha, isaan barsiisu'uu jecha if wareegu, kan sanii jecha horiidha fi waytiidha fi waan birallee kennu? Mee kufriin akka kufrii nama Rabbitti hin aman, kan Rabbuma isaa beekuu didee isa dhagayu irraa garagale ni jira. Kufriin isarra hama'aa hin jiru. Miidhaa isarra fokkattu ni gartaa? Ganiinsa isaa kanarra hama'aa ni gartaa? Moromaa isarra baddu'uu ni gartaa? Namni yoo kafare yookaa Rabbi morome, kufrii isaa saniin miidhaa Rabbitti dhaqqabsiisaa hin seyin. Mee silaa akkamitti miidhaa Rabbitti dhaqqabsiisa? Rabbiin kan mootummaa guddoo qabu, qabeenya bal'aa hoongan qabne, kan ilmi namaa tattaafatu'uun wajji meeshaa gurguddoo wahiilaalaniin gargaarsifatu'uu wajji, waan Rabbiin uume jalaa qabee hanga gubba'atti baruu dadhabe ilmi namaa. Sami'ii fi dachiin, urjiin gurguddoon dhiyaatu kan akka Mirriikh tan lakkooysan hin dhumne, tan waan Rabbiin uume keessaa akka kubbaa yookaa haashii xiqqo'otti mul'attu. Duuba wanni sun hundi Rabbiif gajjetti. Wanni dachi'ii samii keessa jiru hundi Rabbiif gajjetti. Isiin tan Rabbiitii, namni isaan falmu hin jiru. Inni kan wanni hundi itti haajamtu, arjaa namatti hin haajamne, kan nam tokko hanga liphi'ii takka isarraa duroomuu hin dandeenye. Mee akkamiin namni laafan waa hundaaf akka hundaan Rabbitti haajamu Rabbi miidhuu dandaya sababaa isatti kafaru'uutin? Tanaaf jecha namni Rabbitti amane lubbuu ifiitif tole. Yoo kafare lubbuma ifiiti galaafate. Miidhan Rabbitti kafaru'uu kan waan Rabbiin je'e didu'uu, namni kafare sun kheyrii heddu'urraa, kheyrii hundarraa hoongayu, khasaaramu. Inni beekkomsa qajeelaa hin qunnamu. Maalif? Namni Rabbii ifii hin beeyne akkamitti waan biraa beekkomsa qajeelaa beekha? Tanaaf jecha nama Rabbitti kafare ayliin isaa waan jiruu isaa taye hunda keessatti karaa jallaa goruun ooltu. Mee silaa ayliin nama isa uume baratu'utti hin qajeelle yookaa hin qajeelin akkamitti beekkomsa waan biraa xaliilatti qajeelti? Akkanatti namni Rabbitti kafare waa hunda keessatti dhama'ee hoongayuu hin oolle. Ammallee haalli isaa, teesson isaa, nama wajji jiraatun isaa, mangistummaan isaa, taligaan isaa duraa baduun oolle, kan sababaa saniin dachii balleessu, dhiiga namaa gannaqee, haqa namaatin taphatee, gosa roorro'oo mara, garaa jabeenya mara isaan dhandhamsiisee, akkanatti kaafirri mala isaa takkaa yaada isaa bada'aan, dalagaa isaa baddu'uun jiruu ifitti booressa. Ammoo aakhira'atti wanni inni itti balleesse marti dhaabbatteeti ragaa itti baati. Firdi beeytii yookaa mana murtii Rabbii kan haqaa keessatti ayliin isaa isa keessatti ijji isaa, gurri isaa, harki isaa, miilli isaa lamaan isa himatan. Wanni isaan je'an: "Yaa Rabbi, namichi kun addunya'arratti dubbii tee dhagayuu didee, zikrii teetirraa garagalee, dilii teetin dirqi'iin nu dalage" jetti. Gaafas firdi beeytii Rabbii keessatti dachiin inni irra deemee irra taa'ee Rabbitti dilaaye takkaa cubbuu dalage Rabbitti himatti. Guyyaa qiyaama'aa ka gurgurri isa keessa hin jirre, kan jaalli shafa'aa nama hin fuune yoo Rabbiin fedhe malee, gaafas horiin inni karaa haraamin argate kan karaa haraamitti baase, wanni inni dirqi'iin haqa malee dalage, meeshan yookaa humniti inni dirqee waan hamtu'uun dalage yookaa dalaysiise, wanni sun hundi guyyaa qiyaama'aa isiidha fi. Isa jiddu'utti firdii godhuu Rabbirra barbaaddi. Duuba namni firdii Rabbirra tolu hin jiru. Rabbiin isaanii dirmateeti firdii isaan jiddu'utti godhee waan kaafirtichi miidhe hundaaf haqa irraa fuudhee isa qixaaxa, qixaaxa isa xiqqeessu kan dilii isaa sababaa inni heera Rabbirraa bayee Rabbii isaa dhagayuu didee if miidhef.